Dugugan senyum mata tigra retira watamifi da watamajur hubacun hawasnya adunya devi arifachi hakino kakabu predanti motuma tigra dokter Debrot yang gabra mikael barresa olana motuma gamto manif antone guterevitif alaya barretanin ifati bektitani juru jeta kuda tadi olif gari fasis cotan umata tigra reti werera adem tifamin yakawarana jechan ipsu file kena madivu bela akamisha warani tifayadamu gude difi kabenya umata tigra akabar wada uta era kanjede talaichi hawasnya adunya devi kofsa kenur Tigaru kufati ithamu deret jaden garin fascist Abiy Ahmed kabenya biyetti hundu ummata Tigray la farra ballesef ittifayada ma akajirufi ammasanan ummata akka ummata Tibar badesef tocho ajira kanjedan president Tigray Dr. Debretsion Gebremichael werera ummata Tigray ratti rawata majiru gargarta biyota alatin yero amma kanatti dugugatanyu ummata Tigray ratti rawata majiras jaden Kana namo waranni kun bifata darka addunya akka qabatu fi biyota addunya aferun Ethiopia bala guddatti akka sentu taasisa akka jiru ifomtaniru. Hawasna addunya gocha dugugasanyi ummata naga irratti rawwatame kutannoonni mullise garu kufati gudda akka ta'e kan hubachitan Dr. Debretsion Gebremichael dugugansanyi amma rawwatama jiru tarkaan fi akka fudhatuuf waamcha isaanii dhiyeessanii jiru. Gamabraatiin humni waraana Tigraay diinota isaa lafa isan galanitti galuun diinota kuma dhibban lakka amaar barbaadessa akka dhufe kan beekamudha. Keessattuu naannoo amaaraaf affar keessatti seenuun nageenya ummata isaa eegsisuuf gooticha humna waraana Tigraay diinota isaa awwaala dhufeeti jira. Humna waraana Tigraay bakkeewwan hedduu naannoo amaaraaf affar keessa to'annoo isaa jala turan fedhii isaatiin guutummaan guutitti gad lakkisa akka bahee hojii raawwachiiftuu aboot kan ta'an obbo Geetaachoo Raddaa turte Aljeediraa waliin taasisan irratti dubbatanii jiru. The reason why we have to advance to the center of the Ethiopian highlands in fact sababa nuti of dubatti debnef karora mata kenya qabna fedin humna warana kenyas bakkewan garagara to achumiti oso barbane finne to achu dendenya turre garu finne to achu in barbanu karori kenyas ummata kenya degree dibasadef jataman werfame jiru capsu fi nagenya ummata kenya gutuma gututti exisuda the interest of our people we are only interested in ensuring that the siege that was truly ruthlessly imposed on our people is broken. Humni warana Tigray nannole amaraf afar gad lakkite bahuisa hawasni addunya furmata yada akka fiduf kan gargaru da kan jedano bogetacho kanan boda bakke wannanno amaraf afar weraraniru jedu marid asababa tawo hindanda us jedani jiru garin fascist Abiy Ahmed marika ne yondura humna warana Tigray nannole to anno sajala jiran gaddiso akka qabus gafate akka tres hubachitani jiru